Akkam jirtan hordoftoota keenya OBN Cyber Media oduu fi odeeffannoowwan keenya marsaalee hawaasaa TikTokii OBN Cyber jedhuu fi Telegraamii keenya akkasumas Facebookii OBN Afaan Oromoo YouTube keenya immoo OBN Oromiyaa jedhuun isin bira ga'an jalqabaniiru. Oduu fi odeeffannoowwan har'aaf qabanne keessaa ijoon Wiitaa Birraan Bari'uu Simbirri Masqalaa jaalallee ishee simachuudhaaf si'ooominaan akka eeggattu meeqan keenyatu beeka? Eessa turtee waqtii birraa dhuftii simbirroon tun kan jedhu irrattis oduu qabanneerra. Oromoo biratti masqalli maaliif mootii ayyaanaa jedhama kan jedhus isa birooti. Abulaansiin lubbuu baraaruuf abdatamtu ofiifuu laga baarootti dhidhimuudhaan namoota galaafatte. Astiroonoomaroonni buufata hawaa keessaa waggaa tokko caalaa turuudhaan riikardii qabachuudhaan qeehaan dura isaaniitti deebi'an. Ogeettiin suuraa simbirrootaa kaastu badhaafamte kan jedhuu fi dhimmoota biroos qabanneerra. Oduuf odeeffannoowwan har'aa waliin Anzinaa Budaamteeti. Abulaansiin lubbuu baraaruuf abdatamtu ofiifuu laga baarootti dhidhimuudhaan lubbuu namootaa galaafatte. Abulaansiin riqicha baaroo cabsitee bishaanitti dhidhimte lubbuu namoota torbaa galaafachuudhaan namoota torba irratti miidhaa qaamaa qaqqabsiisutu himame. Naannoo Gaambeellaa aanaa Jikaawaatti balaa tiraafikaa kaleessa halkan mudateen lubbuun namoota torbaa darbu koomishiniin poolisii Gaambeellaa himee jira. Koomishinarri koomishinii poolisii Gaambeellaa Ugulaa Ujuluu ka'umsi balaa tiraafikaa abulaansii magaalaa Gaambeellaa irraa gara godina Nuweerriitti imalaa turte riqicha yeroo laga baaroo irratti hojjetame cabsuudhaan bishaan keessa dhidhimuu himan. Balaa mudateen lubbuun ogeeyyii fayyaa faana turan dabalatee namoonni torba battalumatti lubbuu isaanii darbuu himan. Namoota biroo torba irrattis miidhaan qaamaa salphaa fi cimaan gahuun yaalamaa jiraachuu ragaan biiroo koominikeeshinii naannoo Gaambeellaa irraa argamne ni mul'isa. Astiroonoomaroonni buufata hawaa keessa waggaa tokko caalaa turuudhaan riikardii qabatan gara lafaatti deebi'an. Astiroonoomaroonni raashaa lama buufata hawaa keessa turuudhaan riikardii cabsuun gara dacheetti deebi'an. Olee Kononenkoo fi Nikolaas Chuub kan jedhaman buufata hawaa idil addunyaa keessa guyyoota 374 marsaa tokkoon turuun riikardii fooyyessuutu himame. Astiroonoomar Kononenkoon kanaan dura gara hawaatti marmaraa kan ture yoo ta'u kan miilanaa dabalatee yeroo adda addaatti gara buufata hawaa dhaquudhaan guyyoota 1111 orbiitii irra turuun riikardii biraas galmeesseera. Astiroonoomariin Trees Daayisan ammoo turtii ji'oota ja'an booda rokkeettii yookaan xayyaara samii astiroonoomaroota baattu gara Kaazakistaanitti imalaa turteen bu'uu ishee kan gabaase BBC'dha. Namoota suuraa simbirroota kaasu irratti hirmaachuun hojjetan keessa ogeettiin lammii Kaanaadaa Paatriishiyaa Hamiyoloo badhaasa baranaa mo'atte. Ogeeyyii suuraa simbirroota Bird Photographer of the Year baranaa ogeettii suuraa lammii Kaanaadaa Paatriishiyaa Homanyilootu mo'atte. Suuraan mul'atan kunneen magaalaa Toroontoo keessatti kan kaafaman yoo ta'u suuraalee dorgommiif dhiyaatan 2023 keessaa kan ogeettii kanaatu caalee jedhame. Suuraa kanarratti simbirroowwan 4,000 ol foddaa itti bu'uun kan du'an ta'uu dubbisame. Ameerikaa kaabaatti waggaa waggaatti simbirroota biiliyoona 1 oltu foddaatti bu'ee du'aa jette Paatriishiyaan. Ani suuraalee kunuunsa naannoo irratti xiyyeeffataniin agarsiisaaf kaasaa kan jette ogeettiin kun dhaabbata Fatal Light Awareness Program jedhamu waliin ta'uunis simbirroota foddaatti bu'anii du'arraa baraaraman Toroontootti kunuunsaa jiraachuu ishee ibsite. Waan nama gaddisiisu ammoo baay'een isaanii du'aniitu argannaa jette. Dhuma waggaa irrattis isa walitti qabne kanas agarsiisaaf dhiyeessuun hawaasaaf hubannoo uumnaa jechuu ishee BBC irraa odeeffanne. Namichi ofiifuu abbaa maatii ta'e tokko shamara umrii 12 gudeeduudhaan ijoollee isaa saalfachiisuun yakkaanis adabame. Adoolessa 6/2016 daa'imti umrii 12 ooyiruu Jimaa keessaa horiidhaaf marga haamaa osoo jirtu namichi ganna 30 fi bultii dhaabbachuun abbaa ijoollee 3 ta'e daa'ima kana dirqiidhaan gudeeduutu ibsame. Jiraataa godina Buunnoo Baddallee aanaa Cawaaqaa Gandaa Gabbinaa kan ta'e obbo Muhiddiin Mohaammed haala mijataa uummachuudhaan iddoo addaa laga Dammaa jedhamutti guyyaa keessaa naannoo sa'a 6 walakkaatti daa'ima kana dirqiin gudeeduutu himame. Yakka miidhaa saal qunnamtii daa'ima gaa'ilaaf hin geenye irratti raawwate kanaan abbaan alangaa ragaa irratti qindeessuun manni murtii godina Buunnoo Baddallee daddacha fulbaana 14/2017 ooleen hidhaa cimaa waggaa 14 adabuu waajjira abbaa alangaa godina Buunnoo Baddallee irraa odeeffanne.
Parkin Industry Adama Omishale Alergira Sharafa Ala Dollar America Milena Jatamaul Biaf Argamsi Sejed. Parkin Industry Adama Sosochi Ethiopian Ha Omish Tuchimsun Omishale Garagara Omishe Gababi Yekesaf Esunchinet Bialatis Ergudan Dollar America Milena Jatama Argamsi Swips Omishale Alagalan Bakabusufis Hojo Jitamin Hangat Umra Barakum Lamaf Kudajat Omishni Birri Bilen Alamtukas Adet Parki Chakesati Omishamu Ojiga Gesam Parki Industry Adama Obo Gullat Abebe Himaniru Parkichi Sheduta Omisha Kudasagal Kabu Hunda Dureyibi Yakesafi Ala Kudafurif Kresu Kaniman Obo Gullat Dureyi Shedi Krefatan Kesa Kudatoko Hoji Tigalaniru Jadan Ojianga Mat Hojitami Milkesufis Lamilekuma Kudaneti Sikan Jara Hoji Argachu Dabalate Mutannon teknoloji madak sufi bekum sagab bifachu argama jirachu siman. Shediwan kerefaman gutummat hoji tigalurat hankena len sharafala hankeni desi logistiksi ogeyin hoji gadidi sufi kindominni koda fudattota tajajila iddo tokko kennani sadarka barbaadamutti walgitu dabun waam mulatuf furmata sarratti mariachu sani kangabase waggari kanati. Maskalli malif moti ayyana jedam. Afoloni yero ayana maskala sirbamano malipsu foli brafi ayana maskala ilalchisudan ainalam tarrafa wankende fatekaba ayani maskala waita ilillin mise derare borun ganna chalale adun birra quqeyachi asbawut wan kabajamuf simbo qabesetaun ifemulata wakti kanas namni ganna gutu itdedabe kanojete wan fri naqatuf asheta sanyachuf abdi guddan egata birran qufa kata ofis Afola garagaran ipsa. Darga gonis bareddu yokin bareda akka babo birra fula fi folitol barbadani yoro tifilatan wanteif akka male yeggatu. Hordoftonni amantaa ortodoksi Itoophiyaas ayyaana maskala sirna gudda qobbeessun simatani kabaju. Simbon miidhagina ayyaana maskala kunis Itoophiyaa irra darbuun qabeenya addunyaa ta'e galmaa'umsa daawwattoota dabalataa argataa dhufeera. Maskalli ummata Oromoo biratti mootii ayyaana jedhamuun leellifama. Jiraattonni magaalaa Bishooftuu dubbifnes maskalli ifa fidee waan dhufuuf Oromoon maskala mootii ayyaana jedhee akka waamu ibsaniiru. Maskalli kun ayyaana guddaadha. Ayyaana abdii baay'ee qabatee dhufu jechuudha. Ayyaana waa hunda qabatee dhufu. Ayyaana fakkeenyaaf yeroo kana keessatti amma baala ture midhaanii karaa fireetti jijjiirama. Ganna ture bacaqee ture amma lafti hin qoora birraadha namni wal argaa hin gammada firri addaan ture irree wal argaa abdii adda addaa qaba jechuudha kanaaf masqala kana akka ayyaana addaati jechuudha ayyaana ifa masqala kun bifti isaatu ifa jechuudha waan ifaatiin kabaja jechuudha oromoon kanaaf masqala abdii guddaadhaan hawwii guddaadhaan asheetatu gaa birraadha hawwii adda addaati jira qaadhima jira qaadhimni kun ganna walitti hin dhufu. Birra kana amma hoo gaarii malee qabaatte amma kan dhadhaadhi bu'u jechuudha dhadhaadhibaa jedhamee masqala kanarratti mana qaadhimaa san naqanii waan kana raawwatu. Dukkana gannaa keessaa ifa birraatti waggaa bahu jalqaba mallattoo ganni xumuramuusaa birraan dhufuusaa kan ittiin mul'isu Oromoon ibsaa masqalaatiin jechuudha. Ifaan hodhaanii ifaan walitti baane ibsaa masqalaatiin walitti baane jedheetu Oromoon. Ombora gubbaa jechuudha ibsaa daamotii kan jennuun kana. Birraatu bari'aa birraa sanarratti masqalli waan baay'ee fidee dhufaa birraa bari'aa birraa sanarratti lagni guute gadi galaa warri gamaaf gamanaa walitti dhufaa ifa ifaanoo ibsataa ganama immoo hirrii cirreen achirraa calqabaa ganama immoo qe'ee ofiititti hirreeffata kanaaf hangafa ayyaanaa jedhama jechaadha. Abaaboon hin daraara midhaan garaagaraa hin ga'u bokkaanillee hin caama uummanni sababa kana gochuudhaan. Sanyii isaa daraaraa isaa walitti qabatee namoonni garaagaraa bakka tokkotti dhufanii galata hin galchu. Ayyaanni masqalaa duudhaaf aadaa uummata Oromoo waliinis hariiroo addaa qabaachuu himuun agarsiiftuunis afoola yeroo masqalaa bishooftuuf naannawaa isheetti sirbamu ta'uu ibsan. Yaa masqaloo ooyyee masqalli yoggaa nufa bulee soorii akkana wayyaa ijoollee yaa masqaloo kaleecha oroobu yaa masqaloo akka tiifuu godhe yaa masqaloo. Aduu gadee uumu yaa maaskalo akka dhiisuuf godhe yaa maaskalo ooyyee maaskalli yoggaa nufa buree soorii jenna. Yoo haa yaa maaskala hoggaa hoggaan dhugay yaa maaskala hoggaa hoggaan dhugay yoo haa yaa maaskala hoggaa hoggaan dhugay yaa maaskala hoggaa hoggaan dhugay jenna. Yaa maaskalo ooyyee maaskalli hoggaan nufa buree sooree yaa maaskalo ooyyee maaskalli hoggaan nufa buree sooree yoggaan nufa buree sooree jaaniiti.
kana male sayyani maskala nyataf dugati aada dabalete ichisa godinale garagaran dabalame gafa kabajamu midagina fi walalonsa qalbina mahawata ayyani maskala o birra billon bariye yabinda ya hawa daga hawa Kuligaya Sabona Sabona da Ayyani maskala waytabran bariye lafaf samin ifutwan kabajamuf hawasin ayyani fatus tombora qapsise ibsun dukana ofra ariye bari akayfuf hawi qabu ibsata wayta birram bariu simbiri maskala jalalle she simachudaf siominan akke gattu mekan kenya tubek malifin mo simbro maskala jedaman simbrota kanira malto addagoda Esa turtet wakti birrakana mulatti wanjirurati wankinde fannikamna. Namni gafa ture walargu ergaho isena gawal gafa temboda jechamni mal abbo simbirro maskalata te yokan ammo ati simbirruma maskalati yowal injeru nidagama. Ega kana jechun turte mulatta jechuf yokan ammo erga walargani yiron niratawu ipsuf simbirro tanafakkenya godani yada ipsitu. Simbirrikun waggati wakti birra kesuma yoyanni maskalat yatu bakka turte aspate wajji. Ofi esa turtet amma badi kanjadu gafi namaba yetawu mala. Simbirri Afrika kofati argamtufi biyota tora saha ara kesetti qofamu lattijadam tukun gosti shekudan akkate qorannon ni akikam simbirri maskala kun gafa babon note folin birra urgau gafa oirum misemi dana shetu yogarren umaman fayamani hallo addadda timmi dagan walin toluf wa mulatan fakkatu akuma dargagge saf dargagge tim birra bari walkadi machu fawin eggatan simbirro maskalas bari u birra hawin eggatti jedama kanaf agar sistunis simbirri daltun isakorma simachu daf hala wakti ratti hunda umballe na faisheni gedderatti jedama kome yoka fanti shefi gara afanis adda sagale oktibratti nato rankanas ishedaltu tu irrad agesi sajada qorannon simbirikun sagale ishetin dinqi dabalata tate birra fakkate diatti sagalen simbirakana garu birrami daksuf kan sirba mu oton tane belata unolu gara jedutti akkadufu qorattonni nyakeku notis amala ishefi gutumatti worre ishe qoratwalin icciti simbratti odefachuraf instituti hedumina lubuqabeyi ethiopiat qorata simbrafi director animal biodiversity kantan dr tasfu fakkansa bilbilandu bifnir jalqaba jalabulti ayana maskala fi baga birrage sanjanna bagol wangeji wakti maskala kana simbri takkani dufti crossbird yokemu ye maskal wafa lejduni simbri maskalatun es turte dufti simbro maskala kanargaman afrika qofatti kisma yu biyota sokana agadi kana ketopia kenya tanzania da gosni sani gara kudani tawu garu waggagutu imajiru asumajiratu garu yero fulbana kana inna babo ndarare qillesin gete genna kessa bonet dofan yero itan wal horma tasani breeding season ida yeta tasani fi yero kana irri ishil altu awachu daf bifasaji jire baye barede sirban agarsisan ishi taltu awata itada ija kana ti gamannu te yoja waggagutu nargine biftisan ija barede nargine wan yero maskala dofdu tufaka tamale waggagu tujiratu garu walhoruda yeronkun ero isan filazanida kesumayu ishi taltuda kan setira filatu ija kanati ni dira gerara serba filano da hofi saitada bona bona walinortu simbritu yero population gagesanida kan alatu gagana fulbana ratti woni sei dejitada lezi bona gud jirenya ganna me bonat nadarbu yero woni golanida wagagu tu woni golan befatti mal fakatu simbronni kun bifan garagari bes kesumayu ama ka family tenalallo afurtu jira bishop bird widow bird indigo bird wide bird yedamu garu akagosat kudani oli bakka daddat garakibat magara central ethiopia garali addadadeni gosa daddada kan ummani nanno honi timbro maskalati kanjeru ega institute ni hedumina ethiopia tis binensota kuratu kaisa takka simbro wantana wani isi sutano malku bagabdani ni wachi kan hi igi tis birra kana ni wachi sagale si timfa bekam ti malta kan hi yani vi daltu awachu dafi daltu awachu dafi ni korma inserva iwe disa courtship agartisa kanan kaltun korma filati echada san baye demokrati da mal dirqir indirqisu inno ofagartisu qofada ihidaltu da kan bareda kanatu bimi daga da ngite kan filat yeroma walormata wante fi sirni akasi kun ittibaye techu lazim brot awazani
reproductive breeding season ni jatef lensa mijata yatef yero kanat mulato yechala ayana fana hariro kabu ayana maskala fana malif makane si kana fana ulkabu aka ama hada tayir ama ababo fana ero maskala rat yado fani ab lensi mijata wante bites wayo nano equatori ratti lensi mijata ero ababo ni merga walirma walorma tali sali yatef maskala fana walirajabu umanni maqa kennefi simbiro maskala kajiru maqa bogga sari fetara ini mulla nemo simbiro matan nubey nutanatu bifaka maskala te of jijire ka kadimbiti fan mo ese turti bonafa bosonum ke jiratu enna maskala kana bifajijire tani baye mi dagani argamu kammi dagani fali fi awanna garu wagabutu imajiratu yetara bifanu garagaru ma qabu garu kam baye barede mulatu tira tir baye mi dagada dala chan enna iro gramo minna maskal indarbe mi tira su bis sagara shi dal tufana simulate goda wal fakachu dab simbiritum baye na mal soratti mina ni kan san goni ramonya tu ecosystem service stabilize goda dab faida goda qabu more of midan gargan tfayedaman wanni bi rabu fatu jira simbrontu ni ndawota mo vnitati mo akuma worragane baye guddinan turizimi faida gudda qabachu dandawu sirrit ret qorasame sirrit ret ojetamnan faida gudda qabu kesumayyu simbronni bisonni kun kane faida isan kenban salpat yan wanni men bit baye gudda da ikon pollination degesuna fi faida gudda qabu pollination nyan hundunu kanu pollination idan kan kanu jetu simbro fi bisota ijakna adif ecosystem service stabilize gudda faidan isan qaban baye guddada garu ret gudda oji barbad eganda wotote kenya odu fi ode fon won oben cyber media rise mbraga haturan kanin troni marsalia wasa kenya walif qodo jalachu dafi ilalu hindegetina jena wan nordoftanif galatoma